haala kamiinuu birmadummaa ishee bulchuudhaaf yaaluudhaaf qaamota kamiifuun jilbeeffattu jiran kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee hiriira balaaleffannaa TPLF fi shanee irratti argamuun hiriirri balaaleffannaa garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraayiif shanee Finfinneen alattis naannolee fi godinoota Oromiyaa garagaraa keessatti gaggeeffameera. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televiziyoonii Itoophiyaa irraa oduu galgala kanaa waliin Taaddasaa Tarrafaati hanga xumuraatti nu waliin tura. ጦርነት ምንድነው? የፖለቲካ ፍላጎት የመጨረሻው መጫኛ የመጨረሻው ፍላጎት ማሳኪያ መንገድ ነው። ያሁኑ ኢትዮጵያ የትናንትናውን ቲፒኤልኤፍ ሳይሆን የዘመነውን ቲፒኤልኤፍ ለመሸከም ጫንቃው አይችልም። አሁን መሸነፍ ሳይሆን የፖለቲካል እኩይ ዓላማው የሚሳካበት ጭላንጭል መንገድ እንኳን የለም። ተቀይሯል የኢትዮጵያ አውድ። በእያንዳንዳችን መስዋዕትነት ላይ በእያንዳንዳችን ጥረትና ትጋት ላይ ኢትዮጵያ አሸንፋ ትቀጥላለች። ኦዱ ጀልቀባቲን ጅራቶኒ መጋላ ፊንፊኔ ነገኛ ሳኒ እገቹዳን deeggar saaraayyaatti sabiyyaatiif taasisan cimsuu qabu jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee Itoophiyaan qaama karaa garagaraatiinis ta'e haala birootiin birmadummaa ishee mulquudhaaf yaalaniif hin jilbeeffattus jedhanii jiru. Jiraattonni magaalaa Finfinnee hiriira bahuudhaan garee shororkeessaa TPLF fi shanee balaaleffatanii jiru. Bal'ina oduu kanaatiif Mangistuu Akkumaa. Jiraattonni magaalaa Finfinnee fi naannoo ishee hiriira balaaleffannaa garee shororkeessaa TPLF fi shanee addabaabayii masqalaatti gaggeessaniiru. Hiriiricha irrattis kutaalee bulchiinsa magaalaa Finfinnee hunda keessaayyuu jiraattonni magaalittii tokkummaan bahuun hirmaataniiru. Hiriiricha irrattis gochaa badii gareen shororkeessaa TPLF fi shaneen raawwatan balaaleffataniiru. Yoomiyyuu birmadummaa biyyaa fi aarsaa kamiyyuu kaffaluu fi qophii ta'uu kan eeran jiraattonni magaalittii raayyaa ittisaa biyyaas gama hundumaatiin tumsuu fi qophii ta'uu himaniiru. Dhaadannoowwan garaagaraa dhageessaa turuunis dhiibbaa fi giddu seentummaa biyyoota lixaas balaaleffataniiru. ኢትዮጵያ ሊቢያ ሶሪያ አይደለችም። ኢትዮጵያ የጀግኖች አገር ናት። hiriiricha irratti kan argaman kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee dhaloonni har'aa injifannoo abbootii isaaniitti fufsiisuu fi deeggarsa barbaachisu taasisuu qabu jedhan. ጀግኖች አሏት። ዛሬም የኛ ትውልድ ጀግና ነው። Itoophiyaan gootota qabdi. Dhaloonni har'aa jiranis goototadha. Bosonaa fi gaara keessatti birmadummaa biyyaa eeguuf raayyaa ittisaa aarsaa lubbuu kaffalaa jira. Injifannoo boonsaas galmeessaa jira. ላይ ድል እያስመዘገበ ነው። Miidiyaaleen lixaas gareen shororkeessaa magaalaa Finfinnee marsee jechuun olola sobaa tamsaasaa turuu yaadachiisuun Finfinneen garuu gootota ijoollee isheetiin marfamtee jirti kan jedhan Aadde Adaanech jiraattonni magaalaa Finfinnees birmadummaa biyyaa kabachiisuu fi gama hundaanuu raayyaa ittisaa cinaa akka dhaabbatan hubachiisaniiru. ውድ የአዲስ አበባ ነዋሪዎች Jaalatamtoota jiraattota magaalaa Finfinnee garbummaan jiraachuu hin feenu. Garbummaan maatii keenya irraa hin dhaalle. Kanaaf haa kaanu raayyaa ittisaatti haa makamnu. Duukaa haa dhaabbannu. Biyya keenyaaf har'as boris osoo hin jedhin haa duullu. Nageenya magaalaa keenyaa haa eegnu. Garee badiif daandii tokkoyyuu banuu hin qabnu. Qabeenya keenyaaf dandeettii keenyaan Itoophiyaa baraaruuf haa dhaabbannu. አብረናቸው እንቁም። Itoophiyaan biyya dimokiraasii fi bilisummaa biyyoota addunyaa barsiiste ta'uu osoo beekanii biyyoonni lixaas deeggarsaan biyyattii doorsisuu barbaadus jedhan. Gargaarsi biyya alaa bilisummaa biyyaa kan mulqu yoo ta'es Itoophiyaan hiyyummaa isheen cimtee hojjettee ni roomtis jedhaniiru. ልጆች መሆናችንን ረስተው በአገዋ ሊያስፈራሩን ሞከሩ። Ijoollee Adwaa ta'uu keenya dagachuun Agwaan nu doorsisuu yaalan. Adwaan bilisummaadha. Agwaan garuu gargaarsii fi liqiin bilisummaa keenya kan mulqu yoo ta'e bilisummaa keenya hin kenninu. Hiyyummaa keenya qabannee hojjenna. Hiriiricha irrattis jiraattonnii fi hooggantoonni olaanoon bulchiinsa magaalaa Finfinnee dabalatee jiraattonni naannawaa magaalaa Finfinnees hirmaataniiru.
Garaagarummaan ilaalcha siyaasaa qabnu osoo nun daangessiin yeroo kanatti biyyi keenya waan nurraa barbaaddu aarsaa lubbuullee kaffaluuf qophiidha jedhan walitti qabaan mana maree paartilee siyaasaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Mulgeetaa Abbabee. Harka hojjetuu fi lafa magariitu osoo qabnu eenyullee hin bitamnu birmadummaa biyya keenyaas dabarsinee hin kenninu jedhanii jiru. Yaada isaanii Hawwii Taaffasaa qindeessiteetti. Magaalaa Finfinneetti hiriirri mormii weeraraa fi gocha gantummaa murni shororkeessaa abuutii fi shanii biyya irratti raawwachaa jiran balaaleffatu geggeeffame. Hiriira kanarratti kan argaman walitti qabaan mana maree paartilee siyaasaa magaalaa Finfinnee obbo Mulgeetaa Abbabee biyyi garaagarummaa siyaasaan ol waan taateef wayita kanatti waan Itoophiyaan nurraa barbaaddu lubbuu qaalii keenyas kaffaluuf qophiidha jedhan. የፖለቲካ ልዩነት ከሀገር በታች ነው። ሀገር ከማንም በላይ ናት። ኢትዮጵያዊነት መተኪያ የሌለው መርከብ ነው። Garaagarummaan siyaasaa keenya biyyaa gadidha. Biyyi waan kamiyyuu olidha. Itoophiyaan doonii bakka hin bu'amnedha. Itoophiyaan keenya doonii waan taateef sana keessatti walitti qabamnee dhimmee nuti duubatti deebinuuf tokkollee hin jiru. Biyyi keenya Itoophiyaan wanta yeroo ammaa kanatti nurraa barbaaddu lubbuu qaalii keenya irra kennuudhaaf nuti manni maree paartilee siyaasaa magaalaa Finfinnee ummata keenya kabajamaa fuula dura dhaabbannee yeroo dubbannu amantaa guddaadhaani. Murna shororkeessaa biyya diiguuf waan danda'u hunda raawwachaa jiru kana dhabamsiisuun biyya keenyas ni ijaarra jedhan obbo Mulgeetaan. ለይቶ የአፋርንና የአማራን ማህበረሰብ ለማንበርከክ ሲኦል ድረስ ወርደን እንሰራለን ሲሉ የነበሩት የአሸባሪው ቡድን adda baasuudhaan hawaasa Affaarii fi Amaaraa jilbeenfachiisuuf hanga si'oolitti gadi buunee ni hojjenna kan jedhan murni shororkeessitoota kunniin isaan gara bakka jireenya isaanii si'oolitti erginee biyya waloo keenya ni ijaarra. Birmadummaa biyya keenyaa hin kenninu harka hojjetuu fi lafa magariituu osoo qabnu eenyufillee hin bitamnu kan jedhan walitti qabaan mana maree paartilee siyaasaa magaalaa Finfinnee Mulgeetaa Abbabee gootummaa abbootii keenyaa itti fufsiisnas jedhaniiru. መስራት የሚችል እጅ ይዘን ማብቀል የሚችል መሬት እያለን ለማንም ግዞት አንገዛም። harka hojjechuu danda'u osoo qabnu lafa waa biqilchu osoo qabnu eenyufuu hin bitamnu olola biyya kamiifuu hin jilbeenfannu waraana bakka bu'iinsan nurratti taasisan dursanii abbootiin keenya kan qaanessan ijoollee baandotaa fi hojii raawwachiistota garee shororkeessitootaa fi garee bakka bu'eef haala akkamiinuu birmadummaa keenya hin sarbisiisnu. Olola sobaa biyyattii irratti adeemsifamaa jiru dhabamsiisuuf miidiyaaleen mootummaas ta'ee kan dhuunfaa yeroo kamiyyuu caalaa biyya giddu galeeffachuun hojjechuu akka qabaniif obbo Mulgeetaa Abbabee waamichaa dhiyeessaniiru. Kaayyoo gareen shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi ergamtoonni isaa birmadummaa biyyaa cabsuun Itoophiyaa diiguudhaaf kan cimsan balaaleffatan ta'uu jiraattonni magaalaa Finfinnee himan. Uummanni Itoophiyaa amala garee kana sirnaan waan beekuuf gateettii lammaffaa ittiin garbummaa baatu hin qabus jedhanii jiru. Yaada jiraattota magaalaa Finfinnee kennan Fayyeeraa Margaa qindeesseera. Saba keenya ajjeesuudhaaf addaan nu baasuudhaaf kan kaate juuntaa wayyaanee fi shaneen awwaala ishiin dhufe. Awwaala ishii qofa miti kan ishii ergites awwaaluuf ergamtee nutti dhufte ergamtee nurraan deebitu asumatti hafti. Shehoosiin Jibriil wan jedhan tokko jira. Warri biyya kana dhiituu dhuftu biyya kana keessa hambaatu awwaalli ishii kee wallotti hafa jedhan. Jechi Sheekh Hussein Jibriil jedhan sun har'a hin taati jedhee yaada'an. Sinfeenuu gaafa ummanni jedhu, gaafa qeerroon jedhu, gaafa qarreen jedhu, gaafa jaarsi jedhu, gaafa biyyi jedhu. Sinfeenuu gaafa jedhuun lakkii nafee gaafa inni jedhu gaafa Doktor Abiy sagalee 220 filatame Gabratsiyoon sagalee lama argate. Kuni gara onnee ummataa keessaa wayyaaneen bahuun jedhamu kun achi jirti, dhugaan achi jirti. Eega ummanni nan barbaanne ani hin barbaada.
ummani nan barbaadu humnaan dhufee biyya tana qabadha jechuuf zuuraatiin hin jira sun hin taatu jechuuf dhufne jirattiin waggaa 30 waggaa 40 duratti gitte jara jechuun vaayirasii rakkoon qabu akkasumatti bada hin deebisne akka dhuftetti kophee dhufte kophee duwwaa miila duwwaa sii deebisne amma iyyuu kana diigamu biyya kootii callisee ilaaluun irra hin jiraatu maaliif har'a uummanni Amaaraa uummanni Itoophiyaa diigamte jechuun naannawaa Finfinneetti sababiin inni dhufneef hin jiru. Kanaaf iyyuu har'a kaasee deeggarsa makalaakiyaadhaafis deeggarsa qofaa otoo hin taane anaaf naa danda'amnaan anis bakka sana deemee ofii kootiif warreen kana waraanee ofirraa achi deebisee Itoophiyaa tokko gochuu kan na gaddisiisu abaa'oo shanee jirattiidhaan tokko ta'uun isaanii baay'ee na gaddisiisu. Abaa'oo shaneetis ta'e juuntas ta'e lammeessoo biyya kanatti hin deebisu. Rakkinni ishiin fiddee dhuftu mana hundaa keessa gala jedhe Mangistuu Hayilamaariyaam. Mana keenya hunda galee jira. Amaara keenya nurraa fixani. Affaar keenya nurraa fixani. Oromoo keenya nurraa fixani. Nu eenyu qabna jennee teenya amma. Ammas akka raayyaa ittisa biyyaatti biyya kootiif waan barbaachisaa ta'e aarsaa kaffaluudhaaf saba kiyya wajjin fuuldura deemee hoogganuu hin barbaada. Waan barbaachise irratti akka barbaachise irratti deemee waan barbaachisaa ta'e hojjechuuf ammas qophiin qaba. Jijjiirama kanatu hidhaa keessaa yaase ummata. Ummata hidhaa keessaa ba'e ammallee dhufee achi dachaasa jechuun hindinna adallee hindinna barullee hindinna fuulduraafillee hindinna. Nutu hinjifata hin injifanna ammoo hin injifanna. Ummanni haqarra jiru hin injifanna. Hayti bakkeen jirtu nu bira jirti. Sagaleen ummata kanaa kabajamuu hin qabu. Ameerikaan maal jedhaa jirti? Biyyi dubbatu maal jedhaa jira? Sagaleen keenya kabajamuu hin qabu quba kennaan fille nutu filate. Nu filate. Nama nu fille kana nama ummanni Itoophiyaa file kana kabajuu hin qabu warri alaa sun maaliifi? Adda qawween rasaasaan fudhannu malee ummata kana gadi buufnu jechuun kun maal inni? Kuni qaanii guddaadha. Dhugaa waan nu bira jirtu nama kana waan nu filleef waan nu filenna kana mootummaan alaallee Ameerikaalleen kabajuu qabdi jenna kun. ሀገር ማፍረስ አይቻልም። ኢትዮጵያ ሊቢያ ሶሪያ አይደለችም። Haaluma wal fakkaatuun jiraattonni hiriira balaaleffannaa garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi shanii irratti argaman biyya abbootiin lubbuu isaaniitti wareeguun dabarsanii nutti kennan dhaloonni ammaas wareegama barbaachisu kaffalee tikfachuu qabaa jedhanii jiru. Jiraattonni kunneenis uummanni Itoophiyaa kutaa fi amantaan osoo waliin qoodin tokko ta'uudhaan biyya baraaruudhaaf wareegama barbaachisu yeroo kaffaluu qabnus ammaa jedhanii jiru. Yaada isaanii Fayyeeraa Margaa qindeesseera. Ani ammallee wanni hin jedhu ammallee hin deemna. Gara fuulduraa deemnee TPLFs hambiraatillee hoo jiraatan warri duuba isaanii yaabbatanii deeman kun isaanis nurraa akka dhaabbatan ammallee deemnee duulleetoo diina keenya ofirraa barbadeessuudhaaf ammallee duubatti hin deebinu amma mazagabamnee jirra jechuudha deemuudhaaf ammallee. Hundi keenya harka wal qabannee tokko taanee kaana otoo Oromiyaan jedhin otoo Amaaraan jedhin otoo Uraageen jedhin otoo Dabuubiin jedhin harka wal qabannee kaanee jaartiin jaarsi hin deemna billaa keenya fudhannee dargaggoon zammatuun isaanirra jira. Taa'anii shiroo haadhaa nyaachuun maal xaqqama deemanii tawaagga'u anis nan deema waraanuu dadhabe shiroo danfiseetan kennaa wattaaddara kooti. Tokkummaa keenya uummata agarsiisnee tokkotti fakkaannu ta'a amma tokko ta'ee jiru. Dargaggeessi kanarra tokko ta'ee kan hidhatiin hidhachuu qaba. Ka qara kutannaa qabne kutachuu qaba. Biyyattii tana
biyyattii tana akka isin nagaa argattu gochuu qabna nu hundi keenya. Jaarsa, jaartii, qeerroo, qeerritti osoo hin jenne dargaggeessa hidhachuu qaba, haga anaan bahutti hidhachuu qabna. Maali? Bandaa kanaafi warra Itoophiyaa keessatti adda Itoophiyaa akka isin bakka bakkatti hiramtuufi bakka bakkatti qoodamtuufi propagaandaa isaanii kan isaan qilleensarra facaasaa jiran kana dhaga'uu hin qabnu. Jaarsa dhaga'uu hin qabu. Juntaan qarallee nuun tolle ammallee nuun tolu. Nuu tolalle jennee abdiillee biran qabnu. Uummanni dargaggoonni akka dur abbootiin keenya nu tursiisanitti turnetti itti fufuu itti jalqabna. Mirgi kan Itoophiyaati. Mirgi immoo waaqayyo qabna. Kadhaa waaqayyootiin nutu fashaleessee diina kana barbadeessuuf hadhuma irraa ani tokkoffaan deemuuf hadha qophaa'ee jira. Ofirraa jalqabeetiin dargaggoon hin deema, jaarsi immoo waaqayyoon kadhata. Godina Arsiitti jiraattonni magaalaa Asallaa fi godina Harargee Lixaatti jiraattonni magaalaa Ciroo hiriira balaaleffannaa sharee fi adda bilisa baasaa uummata Tigraay balaaleffatuu gaggeessanii jiru. Gabaasa Oromiyaa Broadcasting Network Abbaayyoo Kafaniitu dhiyeessa. Jiraattotni godina Arsii Lixaa fi bulchiinsa magaalaa Asallaa murnoota shororkeessoo Abboottii fi Shanee hiriira ba'uun balaaleffataniiru. Wayyaaneen dhabamsiisuun wabii hiree uummata Itoophiyaa mirkaneessuudha. Aarsaa kamuu kafaluun gooticha raayyaa ittisaa cinaa kan dhaabbatan ta'us dubbataniiru. Juntaa isa dhumaatiif awwaala isaa irratti ga'uudhaaf kan asitti argamneef. Kanaaf akka magaalaa Asallaatitti juntaadhaaf iddoon kenninu mootummaa keenya cinaa dhaabbanne raayyaa ittisaa biyyaa keenyaaf aarsaa kaffaluu qabnu isa cinaa dhaabbanne kaffaluu qabna kan jedhu san qaba. Raayyaa ittisa biyyaa karaa sadiin bira dhaabbanna. Tokkoffaa maatii isaanii kunuunsuudhaan warra deemanis, lammaffaa deeggaruudhaan deeggarsa karaa adda addaatiin wantoota barbaachisu waan barbaachisu mara gochuudhaaniif, sadaffaan immoo nullee itti dabalamne maaliif gahee keenya ba'uu qabna. Raayyaa ittisaatti dabalamne gahee keenya ba'uu qaba. Nu wajjin taanee tokko taanee idaamne juntaa kana ofirraa ittisna, ofirraa balleessina, mormara dhaabanna jechuu barbaada. Bulchaan bulchiinsa godina Arsii Lixaa Obbo Muusaa Firoo deeggarsa gama maraan jiraattotni raayyaaf taasisaa jiranii galateeffataniiru. Uummanni keenya xiiqii qabatanii ammas raayyaa uummata biyyaa keenya maddii dhaabbachuuf waan dhuftaniif haga daangaallee deemuuf waan qophooftaniif maqaa bulchiinsa godina Arsiitiif mootummaa keenyaatiin baay'isee isin galatoomfadhaa jiraadhaa. Kantiibaan magaalaa Asallaa Obbo Gazaalii Ashoos wareegama barbaachisu mara kafallee biyyaa ni baraarra jedhaniiru. Wareegama barbaachisu kaffalluudhaan cinaa ni dhaabbannu. Birmadummaa biyya keenyaatiif wareegama barbaachisaa ni kaffalla. Itoophiyaanis shakkii tokko malee ni injifata. Komishinarri Komishinii Karooraa fi Misooma Oromiyaa Dr. Abdulaziz Daawud qeerroo fi qarreen diina wareegama qaaliin ofirraa funqolchanii lammataas deebi'aa jiru. Fagootti ofirraa ittisuu qabu jedhaniiru. Dargaggeessi keenya kana dura qabsaa'eetiin wayyaanee nurraa kuffise ammallee carraa guddaa qaba. Diinni osoo mana waliin seenin alatti ofirraa qabuun nurra jiraata. Fagootti ofirraa ittisuun nurra jiraata. Warra naannoo Amaaraa fi Affaar irratti miidhaa gahaa jiru kana achitti birmachuu fi danda'uun nurra jiraata. Yoo achitti birmachuu dandeenye nuti biyya keenya bilisummaa isiitiin jiraachisuu dandeenya. Inni hafe misooma isaa irratti cimee hojjetee maallaqaanis hamileedhaanis raayyaa ittisa biyyaa milishaa deeggaruutu irra jiraata waan ta'eef hojii qabatamatu fuuldura keenyatti nu eega waan ta'eef kanaaf haa qophoofnuun isiniin jedhaa. Haalumaa wal fakkaatuun jiraattotni godina Harargee Lixaa fi bulchiinsa magaalaa Ciroos hiriira balaaleffannaa murnoota shororkeessoo lamaanii bahaniiru. Murni shororkeessaa TPLF dabaa fi shira nurratti raawwatee qabsoo keenyaan ofirraa ariine deebi'ee nu hin bitus jedhaniiru. Uummanni keenya uummanni Itoophiyaatiif uummanni Oromoodhaa wanni beekuu qabu
juntaa kan nyaate Oromoodhaan nyaate maaster pilaanii Oromootiin nyaate dachii teenya ta Oromoodhaa shanachanuudhaan naannoo Finfinnee zuuraa isa shanashanee Oromoo waardiyaa godhuudhaan dura achirraa ka'e Oromoon immoo hoo jettee kaate Sambooda irra qarree fi qeerroo qabsoo eegalte qabsoo saniin Dr. Abiy Ahmed masaraa mootummaa galchite. Lammata deebi'anii nuti wayyaaneen nubbittu gonkumaa hojjechuuf balaaleffata ganama sa'aa 12 kaane hanga ammaa deemnee as geenye lolas taatuuf duuban deebinu nuti isaan maali nuti way gabra isaaniiti kan hubitaniif. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Ciroo obbo Muhammad Umar hirmaattota hiriirichaa galateeffataniiru. Uummanni godina Harargee lixaa fi bulchiinsota magaalaa adda addaatii fi aanota irraa asitti argamtan cufti baga juntaa awwaaltanii hidda isaa gaffageessitanii isiniin jechuun barbaada. Akkasumas humnoonni lixaa harka Itoophiyaa akkasumas uummata keenyarraa sagalee uummata keenyarraa akka kaasu gamanuma dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Bulchaan godina Harargee lixaa aadde Kiram Xahaa gochoota hammeenyaa juntaan uummata Oromoo keessattuu jiraattota godina Harargee lixaa irratti raawwate yaadachiisanii dargaggootni duuluun murna lammata gabroonfannaaf deebi'uu barbaadu dhabamsiisuu akka qabu dubbataniiru. Dargaggoonni keenya akkuma kaleessa godhaa turtan raayyaa ittisa biyyatti makamuudhaan daandii gootonni Oromoo kalee walabummaa fi Oromummaa biyyoolessummaa keenya kabachiisee isiniin ga'e. Isinis biyya keessan kabajaa fi walabummaa ishii eeguudhaan dhalootaaf dabarsuu miira yeroo hin qabneetiin akka hojjettan dhaamsa isinii dabarsuun barbaada. Hirmaattotnis raayyaa cinaa dhaabachuun wareegama barbaachisu kafaluuf qophii ta'uu dubbataniiru. Humnoota badii kana rakkoo isaan geessan kana biyyatti teenya keessattuu waggaa 27 biyya teenya tana qoqoraa turanii ammallee waggaa 27 san dagatanii deebi'anii weerara nurratti bananii ammallee lammii nagaa ajjeesaa biyya teenya kanuti silaa gara misoomaatti deemnu yeroo ammaan tana mootummaan keenya dirqameetti gara olaantummaa seeraatti seenee jechuudha jaalateetii miti dirqameetti seenee jechuudha dirqama inni itti seene kana cinaa nutilleen qabeenya qabnuunis lubbuunis hanga lubbuu teenya wareegama keenya kafaluutti mootummaa keenya cinaa ni dhaabbanna. Uummanni gama tokkoon hojii misoomaa irratti jabaachuudhaan gama biraatiin ammoo humnoota biyya diiguuf socho'an barbadeessuu qabaa jedhame. Hiriirri balaaleffannaa garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi shororkeessaa Shanee magaalaa Ambootti gaggeeffamee jira. Muktaar Abdallaa. Jiraattonni magaalaa Amboo fi aanaalee godina Shawaa Lixaa hiriira bahuun gochaa gantummaa murnaa TPLF fi Shanee kan balaaleffatan yoo ta'u dhiibbaa biyyoonni dhiyaa maqaa deeggarsaan Itoophiyaa irraan gahaa jiranis mormaniiru. Gochaan gantoota biyya keessaan Itoophiyaa irratti raawwatamu kan yeroo jalqabaa miti kan jedhan qaamoleen hawaasaa hiriiricha irratti argaman kana ammoo qolachuuf raayyaa ittisaa cinaa hiriirree seenaa abbootii keenyaa irra deebiin hojjennaa jedhaniiru. Kaleessa dheengaddaa wayyaaneen sirnaan taaneen uummata keenya miidhaa kan turte jechuudha. Har'as immoo gara jabinaanii uummata keenya saamuuf ajjeesuudha. Sabarti saniif immoo deebitee dhufte gochaa ishiin kaleessa dheengadda waggaa darbe Maqalee irratti goote iyyuu osoo inni jiru ammas dabalataan gochaa waan jirtuuf balaaleffannaadha kan nuti dhufne. Akkuma kaleessa garboomsine haadha dhalataa keenya fixaa jiru haadhas daarii keenya cabsaa jiru. Kanaaf har'as immoo nuti biyya keenya isaaniif hin kenninu biyya keenya isaaniif daandii isaaniif hin kenninu jireenya isaaniif hin kenninu jettee qeerroon Amboo har'as immoo qeerroon Itoophiyaadha hidhatee ka'eera ammas hidhannee kaaneerraaf kanaaf hiriira nagaa kana bahuun keenya hiriira biyya keenya nageenya buufnu hiriira milishaa keenya bukkee hiriira waardiyyaa bukkee dhaabbannee loltoota keenya bukkee dhaabbannee waan qabnu waan nutti toleen beekummaadhaan qabeenyaan jireenyaan bukkee isaanii dhaabbannee biyya keenya kanarra balaaleffannee isa kaleessa nu fixaa ture isa kaleessa nu qorqaa ture isa har'as immoo akkuma kaleessaa sana sina nyaadha jedhee biyyittii kana keessa seenaan biyyittii jijjiiruu keessa balleessanii seenaa gadaanaa keessa waan tursiisaniif har'as isaa waan as deebaniif isaaf biyya keenya hin kenninu. Kaleessa dheengadda waggaa 27 dura nagaa dhabnee ture kan nuti wayyaanee dhagaadhaan fonqolchinee irraa buusne jechuudha. Har'as immoo nuyi misooma keenyatti deebinee irraa nagaa keenya eeguudhaaf yoomii duubatti hin jennu waa'ee biyya kanaatiif jechuudha. Raayyaa ittisa biyyaa jechuun nuyi jechuudha. Duulas taanaan lubbuus taanaan deeggaruu wanti duubatti nu jechisiisu hin jiru jechuudha. Ni deeggarra jechuudha. Lukkuudha aga lubbuutti iyyuu. Kanaaf manguddoo kaasee aga jaartii jaarsa dargaggeessaa kaasee raayyaa ittisa biyyaa deeggaruuf duubatti hin jedhu jechuudha. Biyyi immoo wajjin ka'eera.
ወታደሮች ከየኒ ራሳሳትሳ ወታደሮች ከኛ ወየነን ቢት ካኤራ አማስ ሞዳምስ ካንደበርሱ ኑጃባዳ አያባታኒ ይራኒ ከመኑ Kantiibaan magaalaa Amboo obbo Haacaaluu Gammachuu ergaa dabarsaniin abjuu wayyaaneen biyya diiguuf ergamtoota isaatti fayyadamuun abjoochaa jiru hawaasni fashaleessuu qabaa jedhaniiru. Uummata Shawaa Lixaa goota koo qeekeegi biyya keef duuli raayyaa ittisa biyyaa deeggari humna biyya diigu saaxili misooma kee cimsi. Bulchaan godina Shawaa Lixaa obbo Sahaluu Dirribsaa gochaa shororkeessaa murnoonni TPLF fi Shanee bakka bakkatti geessisuu malan qaamolee nageenyaa waliin ta'uun qolachuu akka qaban dhaamaniiru. Oromoo ajjeesaa mana barumsaa Oromoo gubaan Oromoof dhaabbadhaan hin jiru. Buufata fayyaa Oromoo gubaa Oromoof dhaabbadhachuun hin jiru. Jaarsa Oromoo abbaa gadaa Oromoo ajjeesaa qeerroof qarree Oromoo haadha Oromoo ajjeesaa Oromoof dhaabbadha kan jedhu qaamni akkasii hin jiru waan ta'eef ergamni isaanii ergama dhokataa ergama dhiiba bahe kan TPLF ergitee duras gurmeessitee ol kaawwatte waan taateef isa kana yeroo calqabaatiif yeroo dhumaatiif diina kana barbadeessuu akka qabnu isiniin jechaa guyyaa har'aa haala akkasiitiin balaaleffannaa bira darbitanii qophii bakka barbaadamnetti hin arganna jedhamne bira dhaabbanna raayyaa ittisa biyyaa keenya bira sin dhaabbanna naannoo keenya qe'ee keenya ergamtoonni isaanii bal'aadha waan ta'eef isa kanarratti tarkaanfii iddoo jirutti akka fudhatta. Uummanni godinichaa nageenya isaa eeggachaa hojii misoomaa isaas xiyyeeffannoon hojjechuu akka qabus dhaamameera. Misooma calqabne guddina calqabne kan duubatti hin jenne kan itti fufsiisnu badhaani nuti gara orfan abbaan barbaade ashaqu abbaan barbaade sodaatu abbaan barbaade jamaalaan alaalu duubatti akka hin deebinee fi takkallee amma libsuu ijaa akka duubatti hin deebine ergaa baay'ee murteessaa fi ergaa haqa of keessaa qabu dhugaa of keessaa qabu humna of keessaa qabu ta'uu akka ummatamu waan gootaniif baay'ee ulfaadhaa galatooma. Hiriira jiraattota godina Shawaa Lixaa fi magaalaa Amboo hirmaachise kanaan dhaadannoowwan dhiibbaa alaa fi gochoota baandummaa ni qolanna nan duula birmadummaa Itoophiyaa nan kabachiisa raayyaa ittisaa fi humnoota nageenyaa keenya deeggaruuf wanti qusannu hin jiru jedhamfaa dhagaamaniiru. Gabaasa qindaa'eef Muktaar Abdallaa Shawaa Lixaa Amboorraa. Qaamolee maqaa gargaarsaatiin birmadummaa biyyaa sarbuudhaaf barbaadaniif yoomiyyuu hin eeyyamnu jedhan jiraattonni godina Booranaa. Jiraattonni godinichaa magaalaa Yaabeellootti hiriira ba'uudhaan garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi Shanee balaaleffatanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun jiraattonni godina Shawaa Kaabaa fi magaalaa Fiicheetti hiriira balaaleffannaa bahanii jiru. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Booranaa fi magaalaa Fiichee Awwal Huseen. Godinaalee fi magaalota garaagaraatti hiriironni balaaleffannaa garee shororkeessaa TPLF fi Shanee gaggeeffamaniiru. Jiraattonni godina Booranaa hiriira bahuun gochoota badii murna TPLF fi Shanee balaaleffataniiru. Hiriiricha irrattis dhaadannoowwan dhiibbaawwan alaaf hin jilbifannu raayyaa ittisa biyyaa cinaa hiriiruu cimsineet itti fufna gochoota gareelee shororkeessitoota ammoo ni balaaleffanna jedhan dhagahamaniiru. Gargaarsa lameenatiin birmadummaa biyya keenya hanga adda waraanaatti raayyicha wajjin hiriiruuf qophii ta'uu seeran. Kana malees qaamoleen hiriiricha irratti hirmaatan murni TPLF waggoota 27f biyya saamaa fi saamsisaa akka ture eeruun keessattuu uummata Oromoo irratti badiiwwan gara jabeenyaa hedduu raawwataa turuusaa dubbataniiru. Murna qabsoo uummata bal'aan aangoo irraa buufame kana aangootti deebisuuf yaaluunis qaanessaadha jedhan. Juuntaan homaaf hin taatu nagaaf hin taatu hin balaaleffanna. Yoomillee hin balaaleffanna raayyaa ittisa biyyaa bira hin dhaaban. Ameerikaan sindeen nu soddee sindee latti ta'e na baachu sindee qonnee homoshanne argannu isiifennee hin jilbiifannu tanaafu mootummaa cinaa dhaabbannee hiirree waa inni barbaade cufaan qabeennaan hunnaan adii teenaan waan cufaanuun bira dhaabbannaa. Irree qabnuun dargaggoo qabnuun qeerroo qabnuun jaarsi qabnuun dubartii qabnuun itti duuluuf. Juntaan qabeen Oromoo awwaallattee ganni dhibba nyaacha baate ardammo irra guyyaa kannuun qabsoo baanaan irra fudhannaa itti juntaan ka tokko taate ka dhaabati taate yoomillee nu duubatti hin deebin hin jilbiifannullee nurrallee fudhachuu hin dandeenye diqqaatti guddiif ka har gudeet jirullee itti nu dhalatu malee duubatti hin deebi Ameerikaan ammoo nu sindee lafteen na baas iqotan sangaan waan kenna iqotanna faccifne qotiyya teenan itti kaaree qotanne qottateen itti fudhan malee Ameerikaa sindee nu sab nu yoomillee war sindeen bitamuu miti. Nu uummatii godin Booranaa yookaan magaalaa Yaabeelloo guyyaa har'a tokkummaan ardhallee borillee tokkummaan makalaakaa saraawwata keenya bira ejjine ardhaa borilleetti yoomilleetti
awwaalisi awwaalu callamte awwaalee gubne jechuudha. Waggaa 27 siyaasa nu qabdee ofii qorqorroo ohaamma dhahaa mawarqii laf jala ijaarte nuun haroo jilbaa gadi qota nuun jette nuusoof gannagas nu taphate. Kanaafuu warri qarjuun taallee biratti seexan juntaa jedhan muumal seexan illee birsee muumal. Bulchaan godina Booranaa Jaarsoo Boruu olola sobaatiin yaaliin biyya diiguuf taasifamu yoomiyyuu hin milkaa'u jedhaniiru. Sirni lafee fi dhiiga imimmaanii fi dafqa qeerroof qarree kennan ijaarame shira juuntatiif shaneen akka hin diigamne hawaasi kun hubachuu danda'uu qaba. Adeemsi jijjiiramaa mul'ati badhaadhinnaa uummata kennaa doorsisa olola propaganda dhibba biyya laatiif keessaa kamiyyuu akka hin jilbiiffanne diinni keenya kan fagootii fi diinni keenya kan dhiyoolleen hubachuu danda'uu qaba. Hoogganaan biiroo paabliik sarviisii fi misooma humna namaa Oromiyaa Huseen Fayyisoo gama isaaniin waan hundaa bilisummaa fi birmadummaa biyyaatu dursa jedhan. Biyyi immoo bilisummaa fi gurguree bilisummaa isaatiif jedhee garaadhaaf bulu hin jiru. Bilisummaan waa hunda. Bilisummaan nageenya, bilisummaan dimokiraasii, bilisummaan badhaadhina. Namni bilisummaan qabne yoomiyyuu kabaja hin qabu. Kabaja keenya eeggachuudhaaf jecha haqaaf qabsoofne malee qamadiidhaaf hin qabsoofne. Yoomiyyuu taanaan qabsoo fuulduree keenyaa kan itti deemu dhugaa barbaacha ta'uusaa beekudha. Haaluma wal fakkaatuun godina Shawaa Kaabaa magaalaa Fiicheetti hiriirri balaaleffannaa garee shororkeessaa TPLF fi Shanee gaggeeffameera. Hiriiricha irratti jiraattonni godinichaa fi magaalaa Fiichee hedduun hirmaataniiru. Hirmaattonni hiriirichaas deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf qaban ibsuun murna TPLF fi Shanee balaaleffataniiru. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa godina Shawaa Kaabaa obbo Numrii Shamsuu murna shororkeessaa TPLF tokkummaan awwaaluun hojiilee misoomaatiin badhaadhina Itoophiyaa ni mirkaneessina jedhan. Kana booda wayyaaniin kee Oromoo filan safuudha aadmaleedha. Salaalee yeroo seenaa gootummaa kee irra deebiidhaan haaromsitu amma gaafa garii jedhu bukkanaa'uun dirqama. Oromoo fuulli kee ifadha. Ijaaramii meeshaa qabdu galatti gurmaa'i. Tokkummaan duulii Oromiyaaf galchina ta'e Itoophiyaa diigamuu irraa baraari. Kan duulii hin dandeenye qe'ee kee eegi. Qabeenya qabduun raayyaa ittisa biyyaaf qaamolee nageenyaa cinaa dhaabbadhu kan akka gootu shakkii hin qabu. Sababni isaa salaalee seenaa gootummaa malee seenaa baandummaa hin qabu. Hoogganaa ittaanaan ejensii geejjiba Oromiyaa obbo Lachisaa Hayyuu gama isaaniin uummanni tokkummaan qindaa'ee nageenya naannawa isaa akka eeggatu dhaamanii deeggarsi raayyaa ittisa biyyaaf taasifamus cimee akka itti fufuu hubachiisaniiru. Dhimmi biyyaas dhimma lammii hundaati jedhan. Gamtoota keessaa qulqulleessaa duuntaa fuulduraan as deemaa jirtutti barbadeessaa badhaadhina waloo akka biyyaatitti yaadamaa jiru mirkaneessuudhaaf hundi harkaa ol qabullee tumsuun barbaachisaadha. Dhaamsa jedhuun dabarta. Egaa dhimmi nama qunname kun dhimma Itoophiyaa guutuu irratti dhufu. Dhimma saba keenya saba Oromoo irratti dhufu. Dhimma paartii tokkootii miti. Dhimma mootummaa qofaatii miti. Dhimma uummata keenya hunda waan ta'eef hundi keenya halkanii guyyaa of dagannaa tokko malee ijaaramnee gurmoofnee daawwii keenya eeggachuuf nuti galtuu keessa galtuuf keessa baasuun waan mootummaa wanta dabarte kana keessatti dammaqinaan hirmaachuudhaan gootummaa salaanii qabu mootummaa taaddee jeneraan taaddee burruufaa qaban abaluu turruufaa bichuufaa qaban san irra deebiidhaan isa dhugoomsuudhaan juuntaa yeroo dhumaatiif awwaala isii gadi fageessuun baraana fi baraanina qaban biraa mirkaneessuun jedha. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Booranaa fi bulchiinsa magaalaa Fiicheeti. Kaayyoo biyya diiguu garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi Shanee fashaleessuuf qophii ta'uu isaanii hawaasni kutaalee biyyattii garaagaraa himaniiru. Kutaalee hawaasaa kunneen hiriira bahuun gocha badii adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi Shanee balaaleffatanii raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaafis kan yeroo kamiyyuu caalaa murannoo akka qaban dubbatanii jiru. Abdoo Tashitaa dabalata qaba. Hiriirri gareewwan shororkeessitoota TPLF fi Shanee balaaleffatu kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti cimee itti fufeera. Jiraattonni magaalaa Hararis hiriira bahuun aantummaa raayyaa ittisa biyyaaf qabanii fi balaaleffannaa humnoota shororkeessitoota Abuutii fi Shaneef qaban agarsiisaniiru. Hirmaattonni hiriirichaa juntaa fi Shaneen diinota Itoophiyaati. Itti gaafatamummaan keenya seenaa qabeessa diina biyya weeraruuf ka'eef hin jilbeeffannu
osoo nu jirru Itoophiyaan hin diigamtu eenyummaa dhiibbaa alaatiif jilbiifatu hin qabnu dhaadannoowwan jedhanii fi kanneen biroo dhageessisaniiru. Biyya diigumsa irraa baraaruuf raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuun hanga adda waraanaatti kan duulan ta'uu isaanis dubbataniiru. Haaluma wal fakkaatuun jiraattonni godina Siltee fi godina Halaabaas dhaadannoowwan rakkoon Itoophiyaa lammiilee isheetiin furama wareegama raayyaan ittisa biyyaa kafalaa jiruuf iddoo guddaa qabna jedhan qabachuun hiriira deeggarsaa bahaniiru. Jiraattonni godinaalee lamaanii hiriiricha irratti hirmaatan kunniin gareewwan shororkeessitoota TPLF fi Shanee ni balaaleffanna, giddugaleessummaa qaamolee alaa irree keenya cimaan ni fashaleessina, gaachana hanga adda waraanaatti nutis raayyaa ittisa biyyaatti ergaawwan jedhan dabarsaniiru. Oduma wal qabateen jiraattonni godina Gaammoos deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf qaban agarsiisuu fi garee shororkeessaa TPLF balaaleffachuuf magaalaa Arbaa Minciitti hiriira bahaniiru. Waamicha birmadummaa biyyaa eegsisuuf taasifamu kamuu fudhachuun aarsaa barbaachisu hunda kafaluuf qophaa'uu isaanis hirmaattonni hiriira kanaa himaniiru. Biyyoonni lixaa tokko tokko miidiyaalee isaanii fayyadamuun dhiibbaa sababa hin qabne Itoophiyaa irratti taasisuu irra akka of qusatanis jiraattonni hiriira kana irratti hirmaatan gaafataniiru. Burnoota biyya diiguuf kanneen hiriira bahuun balaaleffachuu qofa osoo hin taane hanga dirree waraanaatti duuluun irratti qabsaa'uuf qophii ta'uu isaanis mirkaneessaniiru. Jiraattonni godina Gaammoo hiriira kana irratti hirmaatan. Oduu biraatiin bulchiinsi magaalaa Finfinnee hospitaala Specialized Comprehensive raayyaa ittisa biyyaa magaalaa Bishooftuutti argamuuf deeggarsa meeshaalee yaalaa birrii miliyoona 15 tilmaamamu taasiseera. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee magaalaa Bishooftuutti argamuun deeggarsa kennanii jiru. Adde Adaanech gootota birmadummaa biyyaa kabachiisuuf miidhaman yaaluun kabaja ta'uu dubbatan. ቸርነትም አይደለም የህዝብ ንብረት ነው የምናስተዳድረው ለሀገር ሉዓላዊነት ዋጋ እየከፈሉ kuni kennaas miti qabeenya ummataat bulchina gootota birmadummaa biyyaaf gatii kafalaa jiraniif qabeenya biyyaa oolchuun barbaachisaadha. Nutis kanuma raawwanne har'a meeshaalee birrii miliyoona 15tti tilmaamaman meeshaalee fayyaa akkasumas sireewwan wal'aansaa gara 400 ta'an uffataa fi kanneen biroos fiduun gumaachineerra. Kun waan gochuu qabnurraa isa baay'ee muraasadha. Wanti guddaan yeroo rakkoo kanatti hospitaalli akkanaa sadarkaa isaa eeggatee hojjetamee nu cinaa jiraachuu isaati. Galteewwan barbaachisan nutu guutuu qaba. Guutuus ni dandeenya. አይነት ሆስፒታል ደረጃውን የጠበቀ ዓለም አቀፍ ደረጃ ያለው በዚህ በችግር ወቅት ተገንብቶ እዚያ አጠገባችን ማግኘታችን ነው ትልቁ ነገር። ግብአቶቹን እኛ ማሟላት አለብን፣ ማሟላትም እንችላለን። Hoogganaan hospitaala waliigala raayyaa ittisa biyyaa Birgaadeer Jeneraal Tagany Lataa deeggarsa taasifameef galateeffataniiru. እስካሁን ድረስ ያሳየው ያለው ጀግንነት ውድ ህይወቱን የከፈለ ያለው ህዝባችን ከጎኑ ስላለ ነው። lubbuu qaalii aarsaa gochaa gootummaan raayyaan keenya agarsiisaa jiru waan ummanni isa cinaa jiruu fi raayyichi qaama ummataati. Ummata keessaa ba'e kanneen ammaasitti wal'aanamaa jiran addoota waraanaa garagaraatti kanneen madaa'anidha. Ummanni keenya akkanatti as dhufuun isin wajjin jirra aarsaan kafaltan biyyaaf jechuun deeggarsa haamilee kennuun waan baay'ee nama gammachiisudha. Kanaa olitti wanti nama gammachiisus hin jiru. Kanaafuu qaamota tumsa akkanaa taasisaniif galata guddaa qabna. Ummanni keenya gara fuula duraattis haaluma kanaan raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuu cimsee itti fufuu qaba jenna. Dursaa haadha keenya Itoophiyaadhaaf mata duree jedhuun sagantaan aartii fi weelluu bulchiinsa magaalaa Hoolotaa Akaadaamii Waraanaa Itoophiyaatti gaggeeffameera. Birgaadeer Jeneraal Mulgeetaa Ambaachoo ajajaa Akaadaamii Waraanaa Itoophiyaa sagantaa kanarratti artistoonni yeroo ammaa ogummaa isaaniitiin isaanis waraana kana deeggaraa jiru waan ta'eef niin galateeffadhaa jedhanii jiru. Akaadaamiin Waraanaa Itoophiyaa yeroo ammaa kana riifoormii gaggeessuudhaan ga'umsaa fi ammayyummaa raayyaa ittisa biyyaaf gumaacha taasisaa jiran kan jedhan Birgaadeer Jeneraal Mulgeetaa Ambaachoo Akaadaamiin raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa namoota siivilii kallattiidhaan simatee loltoota keessaas sadarkaa leenjisummaa fi ajajummaatiin barsiisaa kan jiru ta'uu dubbatanii jiru. Sagantaa artistoonni hojii aartiitti dhiyeessan kana irratti weellistoonni weelluu kan dhiyeessan yoo ta'u leenjitoota ogummaa isaaniitiin jajjabeessaniiru. የካራማራው አሊ በርኪ ጀግናለሽ ሁሌም ተተኪ ያስተሳሰረን ብዙ ነው ኢትዮጵያዊነት ሚስጥር ነው
keessa minaanii imimman buusokaa keenya garaanii maala geesse maala laatu maala geesse maafna yaadu kanyigiitti baffeela lantaa achigi dirbii lammi sobdee dhaabattoo. daawwattoota oduu isaa kana osoo hin xumuriin irra deebi'uudhaan ijoo isaaniin si yaadachiisa. Itoophiyaan qaama haala kamiinuu birmadummaa ishee mulquudhaaf yaalaniif hin jilbeeffattu jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee hiriira balaaleffannaa garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi Shanee balaaleffatu irratti argamuun. Hiriirri balaaleffannaa garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi Shanee Finfinneen alattis naannolee fi godinoota Oromiyaa garagaraatti gaggeeffameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu isaa kanaaf qabannee xumurree jirra. Turtii gaarii.